Gubatte kaa, gubatte kaa. Sayidoon hin fuudhu hin soba. Macheem macheem jette bar. Sayidoon yoomiyyuu hin fuudhu. Hin sobaa na asfaraarra'a jette. Sumayyaani rakkoon isii Sayidoo irraa qabdu waatu duuda duba hiciititu duuda duba hiciitiin inni jiru akka Sayidoon hin fuune goosifte jechuudha. Wanni isii yeroo hunda afaan isaa isii keessaa baaftee Sayidoon hin fuudhu hin fuudhu waan jettuufi yookiin dawaa wayii itti gootetiniin Sayidoon hin fuudhu jetti. Sayidoon hin fuudhu jetti malee lafatti namni akkamitti lafaa ol ka'ee Sayidoo dhalaan akkatti jaalatu kana keessa hin fuudhu maal jette aayyuu jalaa oofti ufii jalaa ufii Sayidoo yeroo hundumaa afaan irraa fudhatte mee ilaala Sayidoon hin fuudhuu hin fuudhuu jetti akka nama bakka akkatti harka isii keessa jiru harka isii keessatti akkatti galfatee jechuudha. Isiin immootu amma gubattee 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 isiin immootu jechuu amma gubattee gubattee waan taatu wallaalteetiin akkana godhatti jette hin kijibdi bar hin gubatte intala burtukaana fakkaatu kana argattee akkamitti gubatuu diddi ganaa gubatti iyyuu hunda'uun sumayyaan garuu immoo rakkoon jiru sayidoo irra rakkootu jiru dhugumatti jechuudha sayidoon yoo intala kana fuudhee ummata oromoo duratti kinoo haadha warraa kiyya jedhee ummata Oromootitti akkuma kaleessa jedhe har'allee yoon jedhini inumaa jireenya isaa guutuu akkuma isin jette san hin fuudhu jechuudha. Manallee mootu wanni isii bite hin jiru hin kijiba. Manallee wanni isii bite hin jiru kijiba kijibee odeessaa hin sobaa mana bitaa fi nu as fararra'a jette. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu akkam jirtu nagaa keessani fayyaa keessani jirtu jabaattu anillee nagaa kooti alhamdulillah galata rabbii rabbiin galanni haa ga'u jecha Har'a moo Sumayyaanii maal jette isinitti fakkaata? Sayidoonii na asfaraarra'a hin fuune hin fuudhu yoomiyyuu ammallee hin fuudhu jette jechuudha. Hin fuudhu. Gubattee bari gubatteetiniini Sumayyaanii akka jettee rakkoon isiin Sayidoon hin fuudhu jettuuf maalinni? Lafatti akka intalli kun waan kana hin jenne beeka. Dhuguma Sayidoon yoo intala kana fuudhee ummata Oromoo kanatti hin agarsiisin, mana kanallee yoo bitee ummata hin agarsiisin, yoo beeksisuma bichaa kan hojjetu taate, yoo baqqaacho yeroo hunda dhala mataanii taan as baase kaleessa Yamanii dhufee akkamitti har'a intala fuudha, intala kana fuudha yaada jettu sammuu isii keessaa qabdi Sumayyaan. Ajaa'iba natti ta'ee jira. Sumayyaan amma miirri isiin keessa jirtu miira coggaarran isii laaxamee dhumate. Miira isaan keessa jirti. Maaliif ree kaleessuma Yamanii dhufee har'uma intala tana intala akkana jirtu as baasuun imootuyyuu isiif gubata sammuuti. Cinqatii sammuuti. Cinqatii sammuuti miti? Ee cinqatii sammuuti. Isiin imootu maal gotti? Bar beekatiniin uf jajjabeessuuf uf jajjabeessuufi hin fuudhu. Uf jajjabeessuuf akkas godhatti. Garuu Sayidoon hin fuudhu jette murteessitee jala akkatti sarara sararte yoomiyyuu Sayidoon hin fuudhu. Warri koomantiin jala fiidanii warri maal jettanillee jette jirti jechuudha ka yaa rabbii kiyya. Dhuguma. Dhuguma Sayidoon amma yoo isin home maal jette warri koomantii. Ha gubadhu da'uun sumayyaa ganaa gubattaa takkaa miti ganaa hanga sagalii fuudha Sayidoon. Inni illee immoo jechuudha. Inni illee yoo dhuguma sumayyaa fuudhee hin agarsiisin dhiirummaa maaltu jira ree? Dhiirummaa yoo hin qabdu anuyyuu sumayyaa gaafa Sayidoon intala tana fuudhee nutti as hin bayini sumayyaa gabbayee sumayyaa my king sumayyaa my king jedha gaafa sana nuyi yoo inni intala tana fuudhee hin agarsiisin yoo inni isii duratti jechuudha yoo inni isii duratti gabbayee Yoo inni isii duratti gad bayee intala kana fuudhee ni niitii kiya mana tokko wajji galanii jireenya ofii oofatini dubbiin kijibaa akkuma isiin jette san dubbii hin kijiba sayidoonii dubartiin fuudhu sayidoon akkanumaan wakabaa oofaa sayidoon akkanumaan na asfaraarra'a yoo isiin jette yoo dubbii san immoo sayidoon hin godhini ani sumayya my king jedha baqa sumayya my king sayidoo my king jettanii miti isin ani immoo gaafas Yoo dhuguma yoo dhuguma isaa Sayidoon intala tana fuudhee nun agarsiisin gaafa sumayya my king jedha bakka. Sayidoo ma bakka Sayidoon gaafa san immoo tuyyuu maal godhare dubartii waliin dhaa jechuudha. Dubartii taan hin fidaa taan hin buusa jechuudha gaafa san jechuudha. Garuu immoo maal isinitti fakkaata? Garuu immoo sumayyaa yaada jetti malee hin kijibdi malee afaaniin tak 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 amma bar gubatee jira cukkaadhaanis. Waan nyaate kaa yaa rabbi. Gosh Gana wasi nyaatayyu. Gali gali Gondaretti jedhaani amma bakka. Amma jechuun Sumayyaa gara Gondare. Amma jechuun Sumayyaan gara Gondare. Gali jettaniin kaa gaafas jechuudha. Sumayyaa gali jechuun amma kaa jechuudha. Amma bara wanni isii gubee, isii xaqqaaxalee, isii cugaarraa maal godhe kun, Sumayyaan wanni akkan isii godhe kun aartee gubatte. Manallee isiin binne, manallee hin sobaa. Mana isii bitaa jettee bara akkana goggodhattee bara mana isii bitaayyuu, mana isii bitaa hin kijibaa. Isiin mana san amma isiin gaafa laaltu beeksisa hin tuffatee bara haasa'uma Sayidoon haasa'u sanuu, intala mucaatti maramtee akkana godhatu sanuyyuu silaa booyuun qabdu jettee bareedila. Silaa booyuun qabdu. Silaa akkan godhatuun qabdu. Faarinnatiin ijoollee keenya tokko keenya kun immoo gizee tokko tokko isin laalan muudiin muudiin beeytanii barisin. Xinkir jettee faayattee haga imima isillee hin kijibdi jettee ni barsiisu mayyaa. Haga jettan sani haga akkas jettanii, mucattiin sun immoo haga akkas jettee bootu san gammachuudha. Sayidoo kiyya, habibi kiyya jettee fataa jettee, akkasuma ayyaan gubattutti mirqaantee lukaa lama walirratti goote keettee hin teettu. Amma isiin immoo jetti jetteetiin nu akkeessiti. Boo istaayiliin beeytanii maal akkam goonaree, nuti illee hin beeynu. Kanaafuyyuu maal isiniin jechuu barbaade, ka aare haa aaru ufumaa ofitaa, namaatti illee hin ergu ufumaa si bitaa. Odoma ka waanyo waanyo ka horu horaa, odoma Sumayyaan asii gubattu Sa'idoon fuudhee jaartii godhate, odoma isin Sa'idoon hin fuudhu, Sa'idoon hin fuudhu, mee haa fuudhu inni waggaa 7 odoma jettu, amma fuudhe agarsiisu naniin gabbaate kaa uu jette Sumayyaan. Amma kaa maraatuun Sumayyaa, amma kaa garas godhatuun Sumayyaa eeda coggaarran kun gubataa bule kaa, gubataa bule kaa, viidiyoo waraabdee lafa keette, edit gootee, maal goote, qopheessite, goote gadhiifte kaama. Isinillee warri koomantii goobas baga gubdan. Sayidoo jettan ka bakka Sayidoo dhuguma intala tan ati fuute jettan ka. Nutu sitti fuudha jettanii, Sayidoo kenna jettanii, dhugumaa dubbiin jettanii, sobamoo dhuguma. Nutu ispoonsara sirraa ta'a, nutu akkas ta'a. Maaliif hidha namni akkuma intalli kun gubattu isii godhaa jiran. Akkuma Sumayyaan gubattu. Sayidoo nutu ispoonsara sii ta'a. Sayidoo nutu akkas ta'a. Sayidoo nutu si. Dhuguma dhuguma irraa dandeetti yoo Sayidoon intala kana fuudhe. Inni odoo Sumayyaan asii jettu sargiitti jira, yookiin inni barhara sargiitti jira. Wayyoo wayyoo Sumayyaa, wayyoo Sumayyaa, akkasitti si dhumatte. Inni sargiitti jira odoma isiin jettu jechuudha. Sayidoon sargii qabi jedhaan ka Sayidoo kenna. Ashuu ashilaa efu elama bashilaa ayaa eegalee lama Sayidoo ayaa simana wayyaa. Jedha bakka. Gaafa kan amma yoo Sumayyaan jechuudha bakka. Bootti kaal kan koo baay'isii. Maaloo Sayidoo kiyya jetti. Sumayyaan qalbiin isii lama taate. Deebi'uufillee gara dhabde. Hafuufillee gara dhabde. Bakka akka hin jiraa miti, dhiirri tokko gaafa waan tokko dubbate bakka hin jiraa miti, like akka sani jechuudha Sumayyaan. Akka san ta'aa jirti. Kana hunda isarratti raawwadhee ammallee isatti deebi'u hin ulfaataa. Dhiisullee ni ulfaataa. Gara hundattuu rakkanna jirana. Sumayyaan amma dhiisulleef gara dhabdee, deebi'ulleef gara dhabdee, ijoollee tanallee waan gootu wallaaltee, inni yoo fuudhu takkatu jala kaati kaa erbee isii raasaa. Bakka malla ani mallaqa hin qabu jetti, ani maal hin qabu jetti. Warri koomantii ka duraan isii jejummoo erga isiin gaafa Sayidoo koottuu booletti si eegaa jedheen immoo uummanni itti garagale. Garuma Sumayyaa garagalan, amma garuma Sumayyaa, garuma Sumayyaa, garuma Sumayyaa garagalan. Erga inni erga akkamiyyuu erga Sayidoon Yaman deemee dhufee Sumayyaan hafte, uummanni hundi warri duraan Sumayyaa deeggaru Sayidoo deeggaru eegale. Nu sitti fuudha jechuuni, Sayidoo my king, Sayidoo my king jechuun jechuudha. Sayidoo my king ammallee jechuudha. Gubi jarattii tan Sumayyaa, gubi. Fuudhi itti agarsiisa. Baay'ee isin jaaladha, baay'ee isin kabaja. Hordoftoota chaanaalii kiyyaa warri taatan, viidiyoo kiyya like, like, share, share, subscribe gochuun dagatinaa. Amma viidiyoo biraatii walitti deebinutti ወድሻለሁ፣ ወድሃለሁ። ሁላችሁን አመሰግናችሁ። Subscribe አርጉ፣ like አርጉ፣ comment ኡም share ኡም Amaariffa keessa fiduu qabaama.